Ingiliffa osoo itti hin rakkanne salphatti haasa'uu ni barbaaddaa? Wantoota akka salphatti haasofnu nu godhan keessaa inni tokko jechoota guyyaa guyyaadhaan itti fayyadamnu baruudha. Hanga xumura viidiyoo kanatti yoo kan faana turtan ta'e waan baay'ee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Welcome to our channel. Baga dhuftanii kutaa irraa kanaan immoo wanti ilaaluuf deemnu vocabulary-dha. Vocabulary jechuun immoo jechoota jechuudha. Namni tokko afaan kamiyyuu baruu dura vocabulary beekuu qaba jechuudha yookiin immoo jechoota baruu qaba jechuu dura. So akka kutaa irraa kanatti kan ilaaluuf deemnu nature vocabulary kan jedhu jechoota waa'ee uumamaatiin wal qabatudha jechuudha. So jechi jalqabaa kanarra ilaallu sun jedha. Sun jechuun akkuma beektan aduu jechuudha. The sun has gone down. The sun has gone down jedha asirratti. Aduun gadi deebitee jechuudha. Aduun gadi deebiteetti. The sun is setting jedha. Aduun lixaa jirti jechuu barbaadde. The sun aduun is setting seenaa jirti jechuudha. The sun has set. Aduun seentee yoo jiraatte yeroo haasa'u san haasoftutti aduun seentee yoo jiraatte already gochi kun darbeera waan ta'eef the sun has set jettaa jechuudha. Aduun lixxe yookiin immoo seente. The sun has not risen yet. Ganama yeroo kaatu otoo aduun hin baane aduun hamma ammaa hin baane jechuu barbaadde the sun has not risen yet jettaa jechuudha. The sun aduun has not risen yet hamma ammaa hin baane jechuudha. Ganaadha yookiin immoo wilii baatii ganaa hin baane jechuudha. Sunshine jedha kun immoo jecha sun jedhuu fi shinetu walitti dabalame. So sunshine jechuun maal jechuudha? Ifa aduun kennitu san kan ifu sana jechuudha. Aduu osoo hin taane ifni samirraa gadi bu'u kan lafatti gadi ifu kun maal jedhama? Sunshine jedhama jechuudha. The sunshine made the garden look different jedha. The sunshine made the garden look different jedha. Asirratti ifni aduudha. Gardens jechuun iddoo mana keessatti waa dhadhaabamee jiru, iddoo biqiltuun jirtu jechuudha. Maal godhe jedha? Look different. Akka bareedan taasisee jechuudha. Ifni aduu manduubbee jechuu dandeenya. Manduubbee adda taasisee jedha. Baay'ee bareechee jechuudha. Kindness is the sunshine of social life jedha asirratti. Kindness jechuun gaarominni is the sunshine akka ifa aduu saniiti of social life. Social life yookiin immoo jireenya hawaasaa keessatti gaarominni akka ifa aduu saniiti jechuudha. Dew jedha. Dew. Dew jechuun maal jechuudha? Fiixeessa jechuudha. Afaan keenyatti fiixeessa jennaani. Akkuma baala kanarratti agartan fiixeessaatu irra jira. So fakkeenya jalqabaa dewidhaan wal qabatee ilaallu maal ta'a? The dew evaporated when the sun rose. Asirratti rise jechuun bahuu yoo ta'u, roseiin immoo erga baate booda jechuudha. Gochi sun gocha darbe agarsiisa. Aduun baatee jirti jechuudha already. So gochi kun darbeera. So hiikaan jecha kanaa maal ta'a? The dew evaporated when the sun rose. Erga aduun baate dewiin yookiin immoo fiixessi goggogeera jechuudha. Akka bifa qilleensaatiin tareera jechuudha evaporate jechuun. There was some dew this morning jedha. There was some dew this morning. Ganama kana fiixeessa hamma tokkotu ture. Fiixeessaatu ture jechuudha walumaa galatti ganama kana. The dew is on the leaves of the grass jedha asirratti. The dew is hogga jennu fiixessi is on the leaves baalota irra jira. Baala tokko qofa osoo hin taane baala baay'ee irra jiru of grass. Baalli sun baala maaliiti? Baala citaadha jechuudha. Citaanis baala waan qabuuf. So fiixessi baala yookiin immoo baalotii citaarra jira jechuudha. Life is like dew, it won't stay longer jedha. Life is like dew, it won't stay longer. Life jechuun jireenyi is like dew akka fiixessaati. It won't stay longer. Yeroo dheeraaf hin turuu jechuudha. So barumsi keenya kan har'aa isa kana fakkaata. Kun xumura kutaa keenyaati. Asirratti jechoota kanaa fi fakkeenya kana wal qabsiisuun keenya jecha tokko yeroo barru yeroo san hima irraa ijaaruu danda'uu qabnaa jechuudha. So fakkeenya har'a kanneen kanarratti hundaa'uudhaan jechoota uumamaatis ta'e jechoota biraa yeroo barattan yeruma san hima adda addaa kan mataa keessanii irraa ijaaruu danda'uu qabdanii jechuudha. So walumaa galatti egaa barumsi keenya kana fakkaata. Hanga deebinee barumsa itti aanuun wal agarrutti guyyaa gaarii yookiin immoo halkan gaarii isiniif haa ta'u jenna. Have a nice time.